Ituma sana harka ol fuudhanii, "Allaahumma ihdi umma Abi Hurayrata wa'ati biha. Yaa Rabbi, haadha Abi Hureyraa naa qajeelchi. Keessa isii imaanaan naa faayi naa fidiidha." Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayita isaan akkana jedhan daqiiqaa keessa Rabbi du'aa'ii kan awwaate waan isin ajaa'iba. Abi Hureyraan akka waan du'aa'iin sun qaxxitta samiirraa gadi bu'aa jirtu akka waan argaa jiru akka achii gulufu Nabi Muhammadiin bira mana isaa wayita dhaqu balballi haadha Abi Hureyraa cufaa jira. Wayita balbala ni bana jedhee asii sochoosu alumatti, "Mee alaa rislika yaa Abaa Hureyraa, alumatti turi mee yaa Abaa Hureyraa," jette. Yoo inni ala dhaabatee keessa manaa caqasu bishaan nama qaama dhiqataa jiru bishaan wayita irraa gadi harca'u ni dhageessisaami. Bishaan tun irraa gadi harca'a qaama haadha Abi Hureyraa irraa. Na achuma turi, qaama dhiqataa jira jette. Wayita isiin balbala qaama dhiqattee geessitee balbala gadi bantu uffata asii gadi uffatteeti rifeensa mataa irraa osoo waan buufatiin rifeensa mataa dagattee gabbaate. "Yaa mucaa kiyya," jette, "yaa Abdurrahmaan, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah." Allahu akbar, Allahu akbar. Osoon turin, osoon bulin, sa'aa tokkon guunne bar rasuula Rabbii du'aayin tun afaanii bahuufi. Dubbiin Abi Hureyraa laalessite gara gammachuu jijjiiramuun daqiiqaa keessatti ta'e. Achumaa isiin shahaadaa qabannaan imimmaarreef naasu imimmaarreef gubatee laalatee keessi isaa cabee gannaqaa Nabi Muhammadiin bira deeme san imimmaan gammachuu gadi naqaa fiigaa dhaqee ammallee rasuula Rabbii bira. "Yaa rasuula Rabbii," jedheen. "Ati ergamaa Rabbii ta'uu ati hadhallee irra deebi'ee ragaa baha," jedhee rasuula Rabbiiti. "Haati tiyya islaamummaa naa qabatte, shahaadaa naa seente, sitti amante," jedhee rasuula Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. Inni akkana jennaan, "Mee yaa rasuula Rabbii, ammallee du'aa addaa takka ta nama birootiin goone nuu godhi," jennaan rasuula Rabbii harka ol fuudhan. "Yaa Rabbi," jedhan. Haadha Abii Hureyraa fi Abii Hureyraallee jaalala isaanii qalbii banii Aadamitti guuti jedhe rasuula Rabbii. Qalbii banii Aadam hundatti naqi jedhe rasuula Rabbii. "Wallaahi," jedha Abaa Hureyraan, "namni tokko maqaa kiyya dhagahee yookiin maqaa haadha tiyyaa dhagahee namni nu jibbu tokko dhageenye jedhe haga duniyaa tana gubbaan jiru." Har'allee Abi Hureyraan duniyaa gubbaan jiru, hundi keenya jaalanna Abi Hureyraa. Du'aa'iin rasuula Rabbii ta gaafsan isaan jedhan har'allee dalayde. Yoo du'aa'iin rasuula Rabbii ta gaafasan isaan jedhan akka isaan yaqiina isaanillee qabaachuu ba'an, akka isaanii imaana guddaa sanillee qabaachuu ba'an, Rabbii isaan gaafsan kadhatan qabna. Osoon turin, osoon bulin, haadha teetillee maatii keellee yeroo gabaabaa keessatti ka shahaadaa argatanii islaamummaa gad dhuganii faaya ati uffatte kan ulfina ati fudhatte kan taaja ulfinaa Rabbi matarra si kaa'e kan isaanirrallee kaa'ee Rabbi yeroo gabaabaa keessatti nu haa fidu. Du'aa'ii ta'e yeroo gabaabduu keessatti fayyaa qaamaatii fi fayyaa qalbiillee walitti qabee Rabbiin nu haa fayyisu.